Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ashama harka fuune, jirra jirtu warroonni amantaa biraa hordoftanis nagaa keessani. Baga jiraattanii, baga sa'aatii kana eegdanii isin jaa hordoftoota kiyya. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, fedha rabbii guddaatiin har'as deebi'ee dhufee jira. Har'a challenge ajaa'ibaa takka qabadhee dhufe. Challengeiin sunis maali yoo jettan, makeup wal dibuu. Makeup wal dibnaa, kamtu caala akka dibu hin laaltanii walumaan agarra isinin jedha. Fuula akkana bareedu naxaa kana makeupiin balleessuudhaafi nu faana turaa hanga dhuma viidiyoo keenyaa isinin jedha. Asumaan salaama jedhiini, warri maatii keenya faaraa taatan subscribe nuuf godhaa, maatii naaf ta'e isinin jedha. Hordoftoota kiyya, warri dura maatii kiyya taatan baga nagaan na eedanii, like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Like like walii haa goonuu, walaa jajjabeessinuu, comment babbareedduu walii haa barreessinuu, waan dogongora ta'e illee comment jalatti walii haa kennu, waan akkanaa sirreessaa jettanii. Akkas isinin jedha. Egaa gara viidiyoo keenyatti deemuun dura salaama isin gaafattee achi booda gara hojii keenyatti seenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaalatamtoota warroonni chaanaalii Ummu Ayuuni jala jirtan, ashama harka fuune. Warreen amantii biraallee isinin jecha, akkasuma ka isinitti himtee jirti, hin laalakamee nama caalaa wal xiqqoo. Challengeiin kenname eenyu akka sirriitti wal dibu walumaan akka agarru tayaa. Isin immoo comment jalatti eenyu akka caalaa dibu murteessuu dandeettanii, daanyan kenna isini. Garuu ani anatu caala diba jedhee yaadaati hoo. Hin laalakama. Anas si caala diba. Baadhimatti tirtiruun itti seenne laala. Atilee anas si caala diba jettanillee. Ana akka ani caala dibu immoo abdii qaba. Comment jalatti nama caala dibu isin sirriitti comment jalatti barreessa. Sirriitti ilaalaatii akka eenyu sirriitti dibuu beeku comment jala nu barreessitanii isiniin jedha. Eenyu dibara jalqaba? Ani moo sitti diba? Ija wal hiineeti isaanuu bara. Iji siidhee tara taraa jechuudha. Yaani dabaree dabaree. Taayib. Maaliin ija siidha? Waan ija siidhuun soqadhaa qo'ime. Assalaamu alaikum. Qalbii hawaaya ta'an ija siidha. Awwalaan ana si diba. Moo isin na diba awwal? Amma diba diba. Xayyibati na dibi. Afichi ture ati anatu siidha shuu mirga hin qabdu ofirratti kalaas. Na qottoomsifte. Sitti kennaa ture ture. Hin argitu waas. Garuu gishu bakka nyaarallee nyaara malee dibi malee gara biraan hin dibin. Kanallee hidhii na dibda. Harka sanitti qabadhu. Ture itti qadaadi kaa agasii. Kanammoo nyaara na dibda. Laa awwal isa na dibda. Wayyaa rabbii kiyya, nama taphatu ooltu wallaahi lazii. Mul'ata hordoftoota. Mul'anni. Akkam godhe? Ee, manneen keessaa yaaftee fitti. Bas, ani tunuun geetti toliin dhiibsaniif wallaahi billaahi keessaa itti baay'ate kunu. Yalla. Akkasiin dibamneef itti. Wallaahi itti gadi sirriitti deebifnee dhiisi. Yalla, na dibi. Rabbuma na fide. Harka kanaan qabuun hin taatu, kanumaani bas. Leesh, akkamiin fuula isaa argare? Akkuma arge kanuma bichaaniin laallattee dibde malee kanaan. Laa, kanaan si qabee diba. Laala. Of jalatti kanaan akkana na qabdee moo? Qabin akkanumatti akkana si ilaala. Yalla. Mee itti hawaasa arga. Inni harka kanaan akkana na lallaaltee na dibde malee kana immoo nan qabattu. Leesh, shaalaa kee. Wayi saree. Hidhii na jala qabadhu. Inni na jala qabadhu. Harka kanaan laaltee dibuu namni. Kanaa yoo fuula si qabadde maal ta'a? Harka na jala qabadhu. Wayi. Hidhii na jala qabadhu waan. Waa si argaa, qubaan akkamii hidhii qabanii nama diban? Kanan nama dibanii bara yaa hakimeeffachu. Maal eessa ni bada bakka na qabdee kana. Maarree na jala dhaabatta akka olii wal wal hin jenne lees wal wal jettaati. Ati mee eessatti? Kun areeda isaa. Imani garaa kiyya. Maal jedhani? Maa ati mana jala dheessita sin argu. Maa dheessita? Imani na namni wanta. Eessa si dibe? Gaabistiin ba. Wayyaa rabbii kiyya qoyina dhibdeen geessine mee ilaala. Wayyaa Allah. Dibi. Si arguu baran. Maal biraan argitara? Si dibaa jira. Ummati na gootti ilaaltaa waa birraa na dhokkitanii jetti kana wallaalletti. Ani immoo na goote. Badii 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 wallaahi al'aziim. Xoroo si dibe. Xuruu si dibe isa. Aywaana. Ajaa'iba! Waan ati goote yaa kee jena hiite akka duutu kanatti. Maal fakkaadha yaa kee auzubillah min shaytaanii. Ijaayyuu nagar nyaasiste maali? Maashaallah. Wanni kanatu sirriitti hin diimanne sirriitti mul'atuun se'a. Sirriitti mul'ata. A'uuzu billah. Fayyada mana situ na diba. Anas Hojii kee nyaadhu wallaahi al'aziim. sin na diba. Hojii kee nyaadhu jennaan hojii kee nyaadhu bifa. Badii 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 wallaahi basirraa kafaladhaa gata akkana goote. Nyaachisuu malee homaa sin hafne bara. Ati wallaahi akka duutu kana nama hiita ija leeshi. Akkuma shaf nama na bootte amma ija. Wallaahi wallaahi. Deemii bani. Kamitti bana? Gadi siifa oli qoqqorsi ati. Ni dhadhaan. Gadi siifadhu. Garuu sirriitti nan hidhiin kaayaa. Maal ani siidhaa Rahmata naa godhe. Reefu na godhatte na jedhu. Hin argita saa? Wallaahi hin argu. Ani nageetti argite hoo? Naa tolchitaayyuu. Qasaman billaa hin argu. Natti kenni. Ani wannuma kana jibba. Wallaahi Anuu afaan si umrii jala kiyya deemte. kana guututti. Meeti. Itti baasee booda ol harkiftee keessaa cabaa kun wannoo ganda wannoo nan ba'a. Eesh. Harkaan nama qabatan hin jettu? Akkama nama diban hin jettu? Ayyee. Harka tanaan si qabadha. Areeda. Ati. Ani areeda hin qabu mee areeda qabdi mana areeda. Narraa hiikkate. Hidhadhu. Ati hidhadhu. Ati fuula kee kara kaameraa achi zoorsi. Akkana. Yalla. Meeti kana isaa. Kaameraa laala. Yalla oofi. Rabbu manna camaa. Ayi kanatti. Wallahi si argaa. Sila hidhii harree wayina seeta boqoo qabdee dargittu bana. Areedaan qabu naatti dibi kalaas argaa jira. Dibadii. Dibesa. Dibdee yaabdu. Abichu. Jalaan wayii. A'uuzu billaahi waan ta'e takkatti mana goote wallaahi. Ayyee dheetti. Goota obbooti sii kenna irra fuula. Wallaahi lasiin bata. Bata abbati yalla oof. Sima jala dhaabadha yalla oof. Fuula sii kenne. Wayi odoon hokkana wal deemu jala si badhaanii wallaahi lazim akkanatti gadi baana. Sadii na nyaachifte. Ani wallaahi waanuma kana jibbaa malaaqa. Wallaahi afaan na keente. Afaan kee walitti cufadhu. Akkana waliin jala qabii dhiiti. Akkana godhi. Ati narraa taa'i kaa haay ani laale si diba. Quba ija na kaayette bara. Ayisi kanatti. Maa. A'uuzubillah a'uuzubillah. Ofiin irraa dhoogaa. Ani wallahi lazim jibbee bara. Akkamitti dibatan aslaan isin warri dibatu kun? Maal beekaa? Ayisi qimi. Akka laatu godoloo na godhu kutatte godha. Mee akka itti. Boqonni dibu. Nama naan hidhii fi sila ijaarra seetama. Astagfirullah lazim. Mana keessa wallahi lazim. Ayisi qatinatti. Maal si Maal jalaa bakka si dhabee bar. Waan isiin na gootu ima laala wallahi. Ibidi kun garaa dhukkubsi wallah lazim. Waan isiin na gootu ima laala. Didibi. Kuulillee si diba abshir. Hidhiin tana. Nama na hidhiin qabu na harkisini ana laala. Wayya rabbi kiyya ummaati kiyya. Gali. Hanka jedhu. Mee wallahi akkuma si diba. Kuulee si diba qofa. Mee kuulee. Na dibdee na bareechifte. Kuulee kee. Garri itti qaran sun kana kan. Hin dibne. Abichuu callisii taa'e. Waan ati na hojjette wallahi lazim. Wallahi billah. Wallahi. Si bareecha isaa? Auzu billah. Si bareecha bas. Ijanna na Tana hitte tana bar. sii dibaa qofa. Bas gahe godhi dibdee. Taa'ee aantu ta'a. Amma dhiisi gahe. Taa'ee aantu siin dibne. Na dibdee godhi. Na dibdee Taa'ee aantu maal tana sii sirreessa. Ija na keessaa baaftee bara rabbii Wallahi jedhi. jalqaa si goraa qofa. Ni jette ijoollee. Ee. Hojii kee nyaadhu yaaki. Taane. Ee badarraa sirraa Ayi hiikamee waan. keessa sii dibu. Na dibdee godhi. Mee mana si kana laalta waan ati na godhaa oolte. Ibidi ibidi na dhukkubsiti wallahi. Anaa na dhukkubsite refa ilaa waan ati na goote. Ittuma keessa na laali fuula kee illee na laali. Yaa hordoftu. Waan ati na goote mee. Wallahi waan ati hojjette mee jalaa. Ana hoo mul'atu kiyya. Kiyya irra deebitee waan dibde malee kiyya. Maal ati ofirraa nama dhoorgita? Wanni kiyyatu mul'anne. Qottooffachaa gad buutu Kunii fi kun wal adda. Ati qottoofattee adda irraa nama dhoorgitaa fuula keetirraa. Irraa achi qabee haakii gahe. Abichu ka la la la. Sidi baay'ee. La qoy qoy ka wallahi seeraan na dibda shuba gishu. As jedhi haakii. Huccuutti na dibda lafa kaa Amma qoy. huccuu baasite. Stop godhaa yookaan. Laalazii. Fuula kiyya kana na balleessite akka na gahan ta'a. Jechuun kaa fuula balleessa odoo hin taane wal dibna. Garaan na dhukkube wallahi lazii sa'aatiin uu deemee jira. Yoo hoo. Amma si hidhata. Qottoonsiftee na dhidhee haakii irra hojii Hoo dhuydhadhoosh. Ibadee nan balleessin kish wallahi kallichi. Oduu balbalallee dhayanii beekta. Rakkoodha. Jette. Abboochuun kan nama hiite akka dubartoonni. Na jala olii gad garana garana goruun akka na jala dhaabadhe na jala dhaabadhe siin jedhe. Ani dhiite tanaas ilaalaa Ati wallahi. akkana goote akkana hidhii areedaan harkifte areedaan qabu akka kana hidhii qabu. As jedhi natti harkaan ofirraa na dhoorgin kaa. Mee hidhiin eessa jirti? Maal? Harkaan nan qabin of jalatti. As jedhi gaa ishii. Ati harkaanuu bara of jala na qabdeetu na laqalla. Mee hidheessitii bar meeqa dheessitii. Mee hidhii mee. Ofirraa nama qabanii bara. Barri ati gadi illee antee tuuta nama dibachaa kan anuma balleessuuf deemta. Si balleessu miti wallah. Wallah qajeelchi waan Wayii si argaa. Mee hidhiin eessa jirti? Wayi odoo hidhiin argin ani itti dhibu kun hidhii. Yeri. Yeri guutuu xiqqaa. Ibadi wallahi lazim hojii keenya nyaadhu. Polisii gola hidhi. Yaa ki basish. Ijumati ya rabbi itti fide godhe har'a. Ibadi. Maasa godhe. Maasi godhe naan jetti taafte immoo. Ibadi kaa ibadi kaa ibadi kaa eenyumatu. Akkasii kaa egaa hordoftoota keenya chaalenjiin keenya kana fakkaata. Awuzu billaa. A'uuzu billahi min shayxaani rajiim. Wallahi naa goote. Abbaa wanni kun ati Waan bineensa gimbanya. bineensa Ammaan achi chaalenjii akkana ani si wajjin dalagu. Kun maa inni A'uuzu billahi. saree roo calwannoo dhiiga dhuyde achi. Akkasii sanuuyyuu jalasiidhaanii alaazaa nu godhaa jiranii akkanumatti deemee banee iyyuu ani Akkasii isiniin jedhaa hordoftoota keenya mana arabaa keessa waan jirruuf. Mee kiyya moo keetu caala bareeda. Murteessaa mee isin hordoftoonni gad jedhu. Maal ati na gootu? Dhiibanii kamal fakkaata. Anoo maal nambiste wallahi lazim namni hidhiin as jennaan as nama diba. Kuulii karaa ati goote hin beeku. Laa ilaaha illallah. Kalas. Akkasii isiniin jedha. Namarraayyuu waan buunatti fakkaatu amma wallahi. Egaa share subscribe like gochuu hin dagatina. Hanga dhuma viidiyoo kanaa ilaalaa like godhaa share godhaa subscribe godhaa warra dura maatiin ta'in maatiin nuuf ta'a. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Suuraa si kaasaa jedhi mee hundumtu.